Soommana ammaan tana soommanaa jirtu kana yoo toltuu sadi itti dabalte, nama san jannanni isaa sabatte jannata seenu malee hin taane jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu alaikum obboleeyyanti. Viidiyoo tana share gootu malee hadaraa bira hin kutin. Guyyaa kana gizee soommantu toltuu sadi gubbaan dabalachuuf yaalii godhi duba. Yoo atii soommana qabu gartee toltuu sadan kana Rabbii si qunnamee guyyaa tokko keessatti gubbatti dabalte, waa afran kanaan gartee jannanni sii sabattu malee hin taane jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Fi sahihi Muslimin min hadiisi Abi Hurayrata, Abbaa Hureyraa gabaafamee hadiisa sahiha Muslim keessatti dhufe, nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahaabaa gaafate. Maal je'ee? Man asbaha minkum alyawma saa'ima, arra eenyu isinirraa soommane jee. Faqaala Abu Bakrin, ana yaa Rasuulallah, anaatu soommane yaa ergaa Rabbii jee duba. Faqaala, man atba'a minkum alyawma janaaza, namni gartee arraan tana janaazaa irratti salaatee gaggeesse isinirraa ni jiraa jennaan, faqaala Abu Bakrin, ana yaa Rasuulallah, anaatu arra janaazaa irratti salaatii gaggeessee jee duba. Faqaala, man ax'ama minkum alyawma miskiina, haya guyyaa arraan tanaa eenyutu isinirraa miskiina nyaachisee jennaan, faqaala Abu Bakrin, ana yaa Rasuulallah, anaatu miskiina arra sadaqatee wahin sadaqadhe miskiina nyaachisee jee duba. Faqaala ergamaan Rabbii, eenyu isinirra ammallee gartee dhukkubsataa ziyaare jennaan, faqaala Abu Bakrin, ana yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbii, arraan tana dhukkubsatallee ziyaareetiin jiraa jee. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam jecha ajaa'ibaatiin goolaban duba. Maal ja'an? Majtamacna fi mri'in illaa dakhala aljanna. Waa afran kuni nama tokkorratti walitti hin qabaman, namni sun jannanni isaa sabattee jannata seenu malee hin taane jee duba. Allahu akbar. Arraan tana guyyaa soommantu toltuu sadi gubbaan dabali. Soommana qabdamoo akkam? Janaazaa yoo Rabbi si qunname bira hin kutin, irra salaattee hanqa gaggeessitutti. Akkasuma waan qabdurraa sadaqaa baasi, miskiina nyaachisi, akkasuma dhukkubsataa ziyaare. Sii soommana qabu yoo toltuu sadan kan itti dabaltee afran kana guuttatte guyyaa tokko keessatti jannata Rabbi argatta. Anaa fi atillee warra Rabbiin isaan qunname jannata san seenu Rabbi nu haa taasisu. Ergaa kana share walii godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.